Gemini levelii addaa gubbaa jira guys. Promptiidhaa fi image irraa kaasee viidiyoo haga sakandii 11 fi 12tti qopheessuu danda'a jechuudha. Kunis immoo egaa haga ammaatti for free dha jechuudha. Baasii tokko malee haga viidiyoo 5 for free saniif hojjechuu danda'a jechuudha. Kaayyoon viidiyoo kanaas akkaataatti viidiyoowwan akkasitti hojjetan TikTok irratti post gochuudhaafis ta'uu danda'a. Wanta barbaadan akkaataatti hojjetan sanatti agarsiisuudhaa fi viidiyoo kana 0 irraa kaasnee promptiidhaa fi image ilaannee fi akkaataatti qopheessuu sanatti agarsiisa. Dursa viidiyoo kana sanatti agarsiisa. Achiin booddee dhumarratti immoo ChatGPT'dhaa fi Gemini AI fayyadamuudhaan akkaataatti hojjedhe sinitti hojjechuudha. Viidiyoo kana kudhan keessaa comment box gubbaatti na barreessaa. Dursa full viidiyoo kana sin gaabbaza. Viidiyoo kana ilaala. Tonight, 2 Ethiopian martial artists enter the cage. 2 styles, 1 winner. Sip! Cito starts aggressively. Those taekwondo kicks are dangerous. Johnny gets the takedown. ChatGPT gubbaa deemuudhaan yaada koon kennaaf jechuudha. Kanaan dura qopheesseen ture yaada kana ofii kootiin barreesse. Yaada kana ChatGPT gubbaattan paste godha jechuudha. Egaa guutumaan guutuutti waa yaada kanaas gubbaatti ibseef jira jechuudha. Viidiyoo daqiiqaa tokko dheeratu kanaaf qopheessuun ittuma jechuudha. Egaa ChatGPT akkuma beektan prompt qopheessuu irratti baay'ee gaariidha. Kunoo akkuma agartan kanatti yaada isaa kana ilaalee promptii nama qopheessee jira jechuudha. Promptii kana asii koppii gochuudhaan gara Gemini AI deema jechuudha. Promptii kana asii koppii godheen gara Gemini AI deemuun Gemini AI viidiyoo qopheessuu eegalee jira. So promptii ammaa sana guutummaa isaan itti paste godha jechuudha akka baruuf. Dursa guutummaan promptii kana kennaa fi achiin booddee tokkoon isaa immoo image wajjin kennaaf jechuudha. So paste godha iddoo kanatti. Kanaan booddee kun akkuma agartan imeejiiwwan isaanii naaf kenni jedhee dursa part 1 kennaaf jechuudha. Part 1 which means scenes 1 jechuudha kennaaf akkasumallee footoo isaanii lamaan kennaaf jechuudha. Footoo isaanii lamaan footoo Joonii fi footoo kan Seeddoon kennaaf jechuudha. Dursa kan Jooniin kennaaf achiin booddee kan Seeddoon kennaaf jechuudha. Inni karaa bitaa jiru Joonii akka ta'ee fi inni karaa mirgaa jiru immoo Seeddoo akka ta'een ittuma jechuudha. Because Gemini AI Seeddoo fi Joonii adda baaseen beeku waan ta'eef inni karaa bitaa jiru Joonii akka ta'ee fi inni karaa mirgaa immoo Seeddoo akka ta'e ittuma jechuudha. Because AI kun adda baaseen beeku waan ta'eef jechuudha. Akkasumallee face appearance isaanii akka jijjiirreef fi personality isaanii akka jijjiirreefan ittuma jechuudha. Faayitiin kun ETFC akka jedhamutti meen jira. Akkasumallee faayitiin kun immoo Itoophiyaa keessatti akka geeffamu ittuma jechuudha. So dhumarratti waa baay'ee sirreessuu danda'a. Like alaabaa Itoophiyaa kennuufuu danda'a jechuudha. Akkasumallee namoota faayitii kana ilaalan Itoophiyaa akka ta'an ittuma jechuudha. Dhumarratti bakka face appearance isaanii fi personality isaanii kan jijjiirreeffan ittuma jira jechuudha. So akkasumallee YouTube'dhaaf akka ta'e isin TikTok'dhaaf gochuu dandeessu. Akkasumallee wanta barbaadan gochuu dandeessu jechuudha. Kanan barbaadu ammaani YouTube'dhaaf waan ta'eef ratioon isaa 16:9 kan ta'een qopheessaa jira jechuudha. Bakka so fi akkasumallee kun immoo part 1 jechuudha. Tarii isaan gaafa isaan galan kan agarsiisu jechuudha. Part 1 viidiyoo abboo promptii kenneef jira kan ChatGPT'dhaaf fudhanne kunoo iddoo kanatti paste godheen jira. So kan gubbaatti hundaa'uudhaan part 1 kan qopheessu waan itti jechuudha. Promptii kana kennaaf jechuudha. Promptii kana irratti hundaa'uudhaan viidiyoo part 1 kunoo naaf qopheessaa jira jechuudha. Viidiyoo part 1 naaf qopheessaa jira jechuudha kunoo. Egaa kaayyoon kana Gemini AI akkam akka faayidaa qabuuf himuudhaaf malee faayitii kana qopheessuu miti jechuudha. Kunoo viidiyoo qopheessee jira. Viidiyoo qopheessee jira kunoo. Okay.
Wow. Egaa akkuma agartan alaabaa Itoophiyaa miti. Tonight, two Ethiopian martial artists enter the cage. Two styles, one winner. Egaa akkuma agartan kun alaabaan isaa kan Itoophiyaa hin fakkaatu jechuudha. So alaabaan Itoophiyaa akka ta'ee fi namoonni kunneen immoo nama Itoophiyaa akka ta'an kanatti hima jechuudha. Because alaabaan kan biyya biraa fakkaata, kan miilik fakkaata waan ta'eef alaabaa kana Itoophiyaatti akka deebisu isaan gaafa galanii alaabaan kun kan Itoophiyaa akka ta'uu fi akkasumallee namoonni kunneen namoonni as jiran kunneen namoota Itoophiyaa akka ta'an namoonni kunneen Itoophiyaa akka ta'an itti hima jechuudha. So haala kanaan kennaaf jechuudha kunoo. So then Tonight, two Ethiopian martial artists enter the cage. Two styles, one winner. Agatee namummaan isaanii waan jiru jechuudha. Then kana asii qophii godheen viidiyoo kana buusu jechuudha. Bakka kun paartii waan ta'a jechuudha. Paartii tuus immoo paartii tuu viidiyoo kanaas immoo mee hojjennu. Kono part 2 baasaa jira kuno part 2 video kana baasaa jira jechuudha. No part 2 haala kanaan nawaaf jechuudha. Part 4 is part 5 is haala kanaan gaafatanii jechuudha. Johnny wants to take to the ground. Qopheessanii waan jirruuf promptii keenya qopheessanii waan jirruuf haala Sito wants to keep it standing. Part 3 video kanas kuno haaluma kanaan qopheessitu kuno kun paartii sadaffara jechuudha. Kan yeroo isaan faayitii eegalan kan agarsiisu jechuudha kuni. So it is very easy. Just walakkaatti wantoonni nama harkisan jiraachuu danda'u. Namoota sana just fuula isaanii kana gara warra adiitti jijjiiruu jira jechuudha. Gemini AI kana sirreessaa promptii kennaa fi kana sirreessaa hojjechuun jechuudha. Egaa guutumaan guututti firiin ta'u imeelii baay'eedhaan sign up gochaa hojjechuu dandeessu jechuudha. Kun amma kan siinsii sadaffaatu jechuudha kan hojjedhe tarii diimiti keessaan dhimuu danda'a jechuudha. Kanaaf maal gootu jechuudha. Gmailii biraatiin sign up gootu jechuudha. Okay, kun iddoo kanatti quudhaan Gmailii biraatiin sign up gootu jechuudha. Kanaan booddee viidiyoowwan afanis haala kanaan Gmailii keessaan jijjiiraa hojjechuu dandeessu jechuudha. Egaa kaayyoon viidiyoo kana akkasitti Gemini AI fayyadamuudhaan viidiyoo promptii rakastanii hojjettan agarsiisuu jechuudha. Namni kamiyyuu viidiyoo zero irraa kaasee haala kanaan ChatGPT fi Gemini fayyadamee hojjechuu danda'a jechuudha. Bilbila keessaniinis ta'uu danda'a, PCs ta'uu danda'a. So kanammoo fuutanii TikTok irrattis ta'uu danda'a. Post gootanii egaa haala salphaa ta'een hojjechuu dandeessu jechuudha guys. Thank you so much. Subscribe godhaa, like share godhaa. Thank you.